Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Mootummaa haqaa, murtii Khaaliqaa saniin dubbachuudhaa deema. Yaa Subhaanallaah, mee qaama kankee, qalbii kankee seenaa tanaaf kanneen siin ja'a obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Gurbaadhaatiitu mana qalmaa qabaa bar. Ganama subiidhaan ka'ee bakka qalmaa dhaqee waa qala. Guyyaa tokko isumaa qalee huccuu isaarra dhiigni bu'ee ablee isaa dhiiga qabdu kana kan mana dhufee manatti silaa ablee sanis firraa kaayee huccuu isaa wayaa isaa firraa jijjiiruu barbaadu ta takkamaa isa hin qabatin. Maaltu isa qabate beektu? Nama qalamee namni biraa qalee jechuu sakaraataaf sakaraatuudha jiruutu itu isa mudate. Isumaa irra dhufee rifatee maali maali jechuudha jiru gurbaan lubbuun keessaa bahuudha jirti. Namni biraatti dhufe. Namni itti dhufe chuma dhaabbate. Gurbaan qalame du'e. Hogguun inni hin sossooyin jedhaniituma iyyansa itti qaban. Namni walit dhufe, namni walit dhufe. Namni hundi maal harkan? Gurbaadhaa qalamee du'e. Isaa ablee harkaa qabu. Ka ableen dhiiga qabdu. Ka huccuu isaarra dhiigni faca'e. Ka gubbaa dhaabbatu harkan namni hundi. Maal jettaniin gaachi ka fijjii jettaniini harkaa fi harkaa baanan sana akkasi qacam godhan. Achii fuudhanii inni anaami akkanattiin irra dhufe je'a namni hundi ati maraataadha malee namni namaan jiru jira olii. Rabbi isin mudii waan akkana. Duuba hordofaa gaa. Ka'anii gaa ragaa beeka eega irra qulqulleessan booda hidhan isa. Kaan awwaalan. Ragaa hoggaanii fi manni murtii fudhatu ragaan akkam jee. Nuti ka Rabbiin nu garsiise ka harkaa keenyaa harkaan teenya wanni nuu kannite gurbaadhaa qalamee lubbuun keessaa baate isaa ablee dhiiga qabdu harkaa qabu. Ka huccuu isaati irratti illee dhiigni faca'e. Nuti kana Rabbiin nu garsiise ragaan kan amma zakkare. Maaltu hafere? Isaatu jeese murti. Guyyaa du'aatii geemma. Murteen yeroo san keessatti nama nama jeese jeesuudha eeggadhu gaa. Akkasi gaa gaazexaadhaan himanii oduudhaan himanii guyyaa akkanaatiin inni ajjeefama namni nama ajjeese sanii kottaa jedhanii dirree geessanii firrisaa gamana qubatee firri kaanii gamana qubatee ka gurbaa du'eetis ililchuudhaaf ka baga kaa namni nama nama keenya ajjeese irra nu ajjeefame jecha kan ammaas Isaatis ka meeytaa fudhatanii awwaallachuudhaaf firri gama lamaanii maatiin gama lamaanii dhufee akkasii osoo laalu jiru fannisuudhaaf gaa makiinaadhaan akkasi jala oofanii bar haada asi kaayanii makiinaa jalaa oofan achi oofanii mire hogguchi giyan dhaammadhu jeniin maal dhaammatta jeniin jecha boodaa dhaammadhu jeniin dhaggeeffadhu maal dhaammate yaa gosa tiyya yaa lammii tiyya Warri na fudhachuudhaa dhuftaniis dhagayaa. Achirra dhaabbatee dhaammataa bar. Yaa gosa gurbaa du'ee ka dhiiga isaa kafaluu yaana. Arraan tana isaatiitu jeefama nama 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 keenya ajjeese jeefama. Gammanneeti gammachuu saniin galle jettanii warri dhuftan na dhaggeeffadhaan jeure. Ani ajjeefamuun kiyya ka arraa dhuguma, haquma, ammoo ta biraatiin narraa kafalame, dhiiga lubbu, lubbuu nama biraatiifiin arra ajjeefamu jira malee kanaafii miti, kanaas Rabbi haa baasu hin je'u ree. Subhaan Allah. Dhuga ifime. Kana ani hin ajjeefne, ani hin qalle. Ammoo lubbuu namaa baasuun kiyya numa jira hin jennere. Hayyee mee nuu himi lubbuu tan baafte jennaan nama waggaa 30 dura dhabame tokko ni yaadattan hin jennere. Nama biyyatuma tana keessa amata 30 waggaa 30 dura dhabamee jira haadhaa fi ilmoo takka. Ee intala warra abaluu abaluu ni beektanii ee. Anaatu kunoo ajjeese jedhe. Subhaanallah. Lubbuu namaa bakka namni isa nagarre Rabbii tokkicha malee waggaa 30 dura baaseeti dhimee dhabamsiisee Rabbiin hin irraanfannee fi gaddaafaanni quba hin qabne ta biraarra fidee irraa baase. Akkammaas anaa miti yoo ji'ee sin amanamnetti qacam godhe. Inna baxsha rabbika la shadiid. Qabichi Rabbii keetii jabaadha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama sannaatu balleeyse, lubbuu sannaa dhabamsiise jedhe. Lubbuun ni dhabamsiise saniin siima. Intala takka inni ammaan duratti waggaa 30 dura doonii irra dalaga. Doonii bishaan xiqqaa akka Haramaayaa kana doonii tanarra dalaga. Sun intalti takka ilmoo qabattee warra isaanii ilaaluudhaaf yeroodha dhufte. Silaa gaagguunii fi namni dhufe wal eeganii wal eeganii tugguu namni heddummaate doonii seenaniimi. Hogguma isiin qopxiin dhufte isa maatuutu doonii bira jira. Ni anaa koo seeni jeen. Nama eeggadhu kaa. An kontoraata siin kafalu intalti jennaan. Lakkii, an kontoraataan halaala achii qaba gamaa'i. Ati seenuu baattus nin deemaa jeetuma doonii goggoyduu kaase laal inni bishaan keessa. Kaafnaan haya nasiibaan qabaa wayii ta jarjartu harkadhe jettee akka baraari ji'an sanii bar seente kaa doonii. Yeroo asii seentu kanaas nam tokko kan harka hin jiru beeki. Akka carraa ta'ee yeroo nam tokko hin jirre irra bu'e. Bishaan walakkaa geesseetumaan jee isaa ifimaa bararra badiitti dalaguu barbaade. Doonii ol deebisee bishaan irra deddeemtii mire badiitti dalaguu barbaannaan diddee jechuun intalti. Mucaa daa'ima harkaa fuudhe. Fuudheetii yooniif na hayyamte malee mucaa tana bishaanitti hin darbaa jeen. Allan darbiin jetteen Rabbiin ammaan dandeessu na kadhatte jee. Boodarra fuudheetiin bishaan keessa akkasi kaa'e jee. Ija qabatte jee. Hamtu yeroo ilmoon siidhaa duutu sun obsuu dadhabuudhaaf. Maa ija qabattaa isiin hayyama jennaan na diddee mucaa fuudheetiin baharitti darbee jee, bishaan tuujii bishaanii guddoo tanatti. Isiidhaan qabee jee ni diddee. Hogguu diddee mataa isii qabeetiin bishaan keessa kaa'e. Hogguu isiin kaaq jette oliin fuudhee nan hayyamtu jennaan hin hayyamu jette, fuudheetiin bishaan keessa darbee nam tokko nan agarree je. Intala san akkaataa isiin taateen siima waggaa 30 dura. Abbaan mana siidhaa yeroo inni itti hojji'een irraa turraan maaliif ilmaan narra facaaftee yeroo namni waa dalaguun warra isaanii teessee jechuudhaa fi hogguu isiin turte ka'ee doonii biraa seenee dhaqe. Hoggaaniif inni warra soddaa isaa kana warra isaanii ol bahu, "Ayyoo, fayyumaa?" jee dullattii soddaa ziyaaru, "Allaa baluuti, yoo fayyuma qabdan" jettuun hire. Inni isii barbaada dhufee beeke. Sa maal jetta ayyoo hin jennu, maali hay hamma dhufte kunoo baatii geeyse manaa deemte nagayaan adda yaane, maaliif ifi kana turti jechuudhaaf hin barbaaduudhaa dhufee berii hin je'uun hire. Achuma modden citte kahaati garaa waa dhale wayin sii mare. Aboo, maal jetta? Ani nagarre, guyyaa akkanaan dhufne hin dhufne. Achi gaa dullattiin gurra lamaan qabatte iyyansatti qabdi. Ka'anii bakka firaa hunda dhaqanii barbaadanii, bakka fira isaan hambifne, bakka fira isiin hambifne, bakka hunda barbaadanii irraanfatanii dhiisanii. Ijoolleen isiin dhiifte tan dubraattis waggaa 30 mire duru heerumte ilmaan harkatanii, khalaas inninis ta biraa fuudhe irraanfatan. San akkasi guyyaa sana harayoomsee isii sannaatu dhime. Duuti tiyya ta'arraa tuni haquma sanuma Rabbiin narraa baase. Kunoo wanni niin isiniin je'u, Rabbiin hoggaa sit dubbachuu baatullee, obsullee, qabasii qabullee, guyyaa tokko Rabbiin sirraa baasaa beekaa. An kunoota waggaa 30 duraatiin narraa baafame, ka gurbaa saniitiis baafamuuf ta'aa je'e. Hoggu fannifamuu deemu xumura irratti ifimee akkasi fannifamee du'e. Kitaabni seenaadhaa jala deemee Kakaan san baase waa nuun himne. Kana gaa kunoo dhiiga waggaa 30 dura dhimame dhooyfame akkasi baase. Haqa keessan Rabbi isinii haa baasu. Boo haqa keessan ka dhimame, ka dachii, ka lubbuu, ka diinagdee, ka qabeenyaa, ka naamusaa, ka zallamame, ka ka akka maleedhatti si harkaa bahe, Rabbiin ni beeka. Dukkana halkanii keessa, dukkana bishaanii keessa, dukkana garaa qalluunaa keessa waan jedhamu beekaa misa Rabbiin. Akkasin Rabbi isinii haa baasu. Haqa keessan ka dhokote Rabbi isinii haa baasu. Isin nama nama zallamu Rabbi isin hin godhin. Salaamu alaikum.